tuwwan milkii tuubii biyya keessa fi biyya alaa teessanii kan hordoftan maarree milkii tuubiin barnoota afaan Oromoo haala salphaa ta'een idduma jirru teenyee barreessuuf dubbisuu akka dandeenyuuf haala salphaa ta'een milkiin tuubiin isiniif qabatee kan jirudha. Kanaaf maarree warreen barumsa kanaaf haaraa taatan subscribe, share gochuun nu cina dhaabachuu dandeessu. Kanaafiyyuu warreen barumsa kanaaf barachuu barbaadan karaalee WhatsAppii, Imo, Telegiraamii, Zoomidhaan bakka jirtanitti haala salphaa ta'e yeroo gabaabaa gidduutti barreessuu dubbisuu akka dandeessaniif barumsa kana barachuu warreen barbaadan lakkoofsa asii gaditti isinii keenya jiru kanarratti dawwaluudhaan nu qunnamuu dandeessu. Har'a kan waliin ilaallu jechoota gama boodatiin dheeratan jechuudha. Jechoota gama boodatiin dheeratan jechuun dubbifamaan inni gama booddeetti argamu dubbachiistuu lama itti hirkatee kan jiru jechaadha. Gama duraatiin immoo dubbachiistuu tokko kan jiru jechaadha. Kana jechuun dubbifamaa booddee irratti dubbachiistuun lama hirkatee dubbifamaan gama jalqabaatti dubbachiistuun tokko hirkatee yoo jiraate jechoota gama boodatiin dheeratan jennee kan ilaalludha. Kanaaf maarree haala salphaa ta'een isiniif qabadhee dhiyaadheera nu duukaa bu'aa. Badii, badii, kutaa, kutaa, gatii, gatii, gabaa, gabaa, safuu, safuu, fedhii, fedhii. Kanaaf maarree dubbachiiftuun gama booddeerra jiru ni dheerata jechaadha. Sagalee keenya gaafa baafnu amma kan badii, ii kanarratti maal ta'e dheeratee argame jechaadha. Baa irratti immoo maal ta'e dubbachiistuu ishiin jalqabaa gabaabbattee kan jirtu jechaadha. Amma asitti soo ilaalle kutaa asitti maal ta'a ni dheerata jechaadha dubbachiistuutu kanarra. Kanaafuu maaliif fide gama boodatiin hundi isaanii dheeratanii kan jiran gama duraatti immoo gabaabbatanii kan jiranidha. Wabii, wabii, yeroo, yeroo, garaa, garaa, jiruu, jiruu, qaroo, qaroo, sodaa, sodaa, daree, daree, lafee, lafee, fagoo, fagoo, barii, barii, tiruu, tiruu, maqaa, maqaa, jimaa, jimaa, jabaa, jabaa. Kanaaf maarree jechooti gama boodatiin dheeratan kan jenne dubbifamaan gama jalqabaatti hirkatee dubbachiistuun jiru tokko ta'ee dubbifamaa gama boodatti dubbachiistuun lama hirkatee kan jiru jechuudha. Kanaaf sagalee keenya gama boodatti yeroo dubbannu ni dheeressinaa jechaadha. Gama xumuraa dubbii keenya irratti ni dheeressinaa jechuudha. Akkuma jenne amma daree, daaratti isa kanarratti sagalee keenya gabaabsineerra. Asirratti immoo ree kan jedhu sagalee keenya asirratti ni dheeressinee jechaadha. Lafee asiisatti dheerate kanarratti. Fagoo isatti dheerate irratti jechaadha. Barii kan dheerate asitti irratti jechaadha. Raa biratti jiran lamaan kana dheerate jechaadha. Tiruu dheerate asittillee gama boodatti. Maqaa hojjenne asittis haaraadhaan dheerate. Jimaa kanarratti dheerate jechaadha. Jabaa irratti illee haadha kan dheerate. Kanaafiyyuu jechoota gama boodatiin dheeratan jechuun gama duraatiin gabaabbatanii gama boodatiin kan dheeratan jechuudha. Kanaaf haala salphaa ta'een akka isiniif galuuf viidiyoo isiniif qopheessine kanarraa akka waa bartan abdii guutuu qabna. Kanaaf warreen barumsa kanatti aansitanis barumsa
garaagaraa barumsa herreegaa barumsa ingiliffaas barachuu warreen barbaadan lakkoofsa isinii keenyee jiru kanarratti dawwaluudhaan nu qunnamuu dandeessu. Barnoonni irraa qabnu asuma irratti nu gaa kutaa itti aanutti akka walitti deemnutti nagaan nu tura. Galatoomaa.